Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Gammachuu qabdan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ani wanni jechuu barbaade waa baay'ee dubbachuuf miti, manguddoota kiyyallee dhiifama naa godhanii. Ani masgida kana keessa jechuudha, namni xiqqaa fi guddaan, dubartii fi dhiirri jechuudha, qeerroo fi qeerrittiin, nama guddaa jaarsa ta'ee jaartii ta'e, namni tokkichi namni harka keessaa qabu dhabe hin jiru jechuudha. Islaama ta'e jechuudha. Kaasata warroonni biyya alaallee, warroonni Eeshiyaa jiran, warroonni Awurooppaa jiran, nama baay'eetu nu qarqaare jechuudha, waan akka beeknutti jechuudha. Feesbuukii waan adda addaanis waan nu qarqaaraniif, intarneeta waan adda addaa waan nu qarqaaraniif jecha, namoonni biyya alaa Rabbiin yaadaa muraada isaanii haa gahu jedha. Rabbiin yaadaa muraada isaanii haa gahu. Warri Eeshiyaa fi Awurooppaa jiranillee, namoota biyya alaa maraayyuu Rabbi yaadaa muraada isaanii haa gahu. Jaarsaa fi jaartiin waa hedduu namni rakkatee jira, Rabbi yaadaa muraada isaanii haa gahu. Uummata biyya keenya keessaallee ka Itoophiyaa, uummata Oromoo jechuudha. Nama maraafiyyuu Rabbi yaadaa muraada isaa haa gahu. Masgidni kunillee masgida kheyrii ta'ee, ka uummanni iimaan itti argateetiin, ka uummanni ka duraan masgida manatti salaatullee ka itti yaa'eetiin, masgida kana keessatti salaataniitiin, sababa masgida kanaatiin uummanni iimaana godhateetiin, Rabbiin gara masgida kanaa Rabbiin nu haa raru. Rabbiin masgida kanatti uummata kan nu haa yaasu. Masgidni keenya ijaarameetiin onuu miti, Rabbiin uummata masgida kanarra uummanni akka nu Rabbiin haa taasisu. Rabbi yaadaa muraada keenya nu haa gayu. Rabbi yaadaa muraada obboleessa keenya haadhaallee maqaalee waliin beeku dhiifama na haa godhanii. Rabbi yaadaa muraada isaanii nu haa gayu. Rabbi yaadaa muraada isaanii nu haa gayu. Uummata waa'ee masgida kanaatti nu kakaasaniitiin, osoo nullee yaada qabnu, nama baay'eetu masgida kanatti nu kakaasee waan jiruuf, Rabbi yaadaa muraada maraayyuu Rabbi haa gayu. Masgida kana nama nagaa eebbisaniitiin itti salaatu Rabbi haa taasisu. Rabbi yaadaa muraada keenya nu maraa nu haa gayu. Rabbi yaadaa muraada keenya maraa nu haa gayu. Masgida kanallee masgida khayri Rabbi nu haa taasisu. Rabbi hamtuu irraa nu haa qabu. Zaalima zaalimtitti nama masgida kanatti ija babaasu Rabbi jarraa nu haa balleessu. Nama masgida kanatti ija babaaseetiin, nama waanyoo ta'ee, nama abbaa fedhiyyummaa hin taane jechuudha. Gara masgida keenyaatti namni gad callisu hin jiru. Rabbi ija hamtuu Rabbi irraa nu haa qabu. Ija hamtuu Rabbi irraa nu haa qabu. Ija hamtuu zaalima zaalimtitti akka malee Rabbi irraa nu haa qabu. Rabbi masgida kana nu haa fuudhu. Diin Islaam Rabbi nu haa fuudhu. Ummata muslimaa Rabbi nu haa fuudhu. Obboleetti tiyya, achirratti waan si yaadachiisu tokko jechuudha. Dheengadda gaafa masjidni kun ife irraa as keessa yoo baanu, amma ija gaarii nuu hin qabu uummanni biyya kanaa. Uummanni biyya kanaa ija gaarii nuu hin qabu. Sirrii nu yaadachiiste illee, masjida keenya kanarraa duraa Rabbii waan ufii ni tiisa. Ummata kana irratti fatanuudhaaf yoo ta'e malee, duraa waan ufii Rabbiin tiisa. Akka Rabbiin masjida keenyallee nuu tiisu, ummata kana ija isaaniillee akka Rabbi nurraa qabu du'aa nuu godha gabaabsaati. Rabbiin masgida keenya kana, Rabbiin zaalimaa zaalimtitti nama ijatti babaaseetiin ija hamtuun laale, Rabbiin ija isaa nurra haa jaamsu. Allahumma amiin. Ija isaa nurraa achi haa qabu. Ija isaa Rabbi nurraa haa qabu. Amma fedhe maan taane, Rabbiin nama muslima diin Rabbii gadi qabuuf deemu Rabbi ija nurraa haa qabu. Zaalimaa zaalimtitti Rabbi nurraa haa qabu. Ummata keenya ka Itoophiyaa, ummata keenya Oromoo Rabbi afaan tokko haa godhu. Rabbi muslimaa kaafiraa kaafirtitti Rabbi afaan tokko haa godhu. Biyya keenya Rabbi biyya nagahaa Rabbi nu haa godhu. Biyya keenya Rabbi biyya nagahaa Rabbi nu haa godhu. Masjida keenyarraa ammoo diin Islaam keenyarraa Rabbiin hamtuu yaa Rabbi nurraa qabi. Yaa Rabbi, zaalimaa zaalimtitti Rabbiin masjidatti ta'ee, Islaamatti ta'ee, nama diin Islaam gufuutti ta'uuf deemu Rabbi nurraa haa qabu. Rabbiin bakka jirtu nurraa haa qabu. Akka alamganaa warraa qofatti miti, biyya marattu jechuudha. Nama masgidatti ija babaaseetiin ija masgida gubuuf yookaan waan adda addaa itti yaadeetiin jedhu Rabbi nurra haa qabu. Rabbi nurra haa balleessu. Miila isaa Rabbi nurra haa cabsu. Ija hamtuun isa laalu Rabbi ija isaa haa jaamsu. Yaa Rabbi, diin Islaami yaa Rabbi nu fuudhi. Diin Islaami yaa Rabbi nu fuudhi. Tokkummaa keenya yaa Rabbi tokko nu taasisi. Yaa Rabbi, tokkummaa keenya nu cimsi. Yaa Rabbi, diin keenya yaa Rabbi nu cimsi. Yaa Rabbi, Islaamummaa keenya karaa gannuudhaaf yaa Rabbi ammallee gannuudhaaf. Yaa Rabbi, diin Islaami yaa Rabbi nu fuudhi. Yaa Rabbi nu fuudhi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa jazaakillahu khayran, Rabbi sirraa jaalatu obboleetti tiyya, jazaakillahu khayran. Dhiira hin dhaqqabne, ka akka Haaji Abdurrahmaanii kan Ulfatoo, ka akka Haaji Umarii Roobaa, ka akka Haaji Abdullaahii, ka akka Haaji Kadi, ka akka Shee Ahmad, ka akka Abdussalam gugurdaa oboxaa, ka akka Juntaa Maandhee, kunniin marti qabdi. Baalliin jaraa sun ammoo deemtee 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 sirra dhuftee asitti kana asitti dhaqqabdi. Amrii Rabbiiti, tahii Rabbiiti. Haaji Abdurrahmaan masgiida amma jedhan kana amaamaa ofiitiif gaadhee qabattoo ofiitiin ijaare. Waan ani irratti lolee lakkisaa masgiida kana jabeessaa jedhu sillee ammoo Rabbi fidee hambaa jaraa san ka akka Haaji Ibraahimii tun. Ka akka Haaji Junaydi, eenyu sitti hima? Ka akka Haaji Xaahaa, ka akka Shee Waliyyii, mokaanamtoonni sheekonni marti keessaa deemu. Ardaa kana Rabbi fuudhee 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 wallaahi billaahi galgala wal gaafa asiin kun ibsiin ililfadhe ani. Ililfadhe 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 akka jedhu. Masgiida kanallee ammoo haa jabeessa jabeessa sillee Rabbitu fide. Baalliin jala sanii ammoo sitti haa dhaabatu. Baalliin jala sanii sitti haa dhaabatu. Baalliin jala sanii sitti haa dhaabatu. Ilmoo teetii, zarii teetii dhoofnee jaannatu firdaws keessatti Dhiirri akkanatti Asirratti ilaa wanni isin beekuu qabdan ayichoo wanti isin beekuu qabdan warri koreedhaa masjiida sana achi hin diinaa lafti nuu bal'attu jennaan hin dide an harkatti dide. Hin diigamu masgiidni. Ee hubadhaa kaa. Wallaahi. Ilaa hubadhaa. Amma isa wanti goonu liishoo goonee akka kanatti firaasha binnee masjiida san keessa afnee jiruu muta'allimaa ta'a. Gubbaa isaallee sirreessinee qorqoorroo isaa kana qalama dibnee sirreessinee girgiddaa isaallee sirreessinee halluu girgiddaa kanaan wal fakkaatu masjiida keessan kanaa fi isallee walitti qaba akka ufafoon kun fuuldurri kun masjiida tokkocha akka fakkaatu halluu bifti qalama kanaa wal dibamee wal fakkaatee akkas ta'uuf insha Allah abdii qabna. Kanaaf akkas hin tuqamu. Jaartiin tun tahaa jasanii fatuuti. Hambaa oborraati. Wanni garaa kiyya na gube ka isa jarri sun gaaleef qabattoo mul'ii ofii irraa baasee qabattoo isaatiin ijaare haa jedhu. Na guba ana haga har'aatitti guddaa na gorraa jannataan isaan haa qananiisu waan sanillee laaffisina waan masgiida sanillee. Ammoo booda waan haasofnutu jira sitti himaa. Hin laaffisnu insha Allah. Yoo aakira deemtee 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 iddoon tun beeytul haramiin hin tahin. Insha Allah. Yoo jiraate. Insha Yoo Allah. jiraate hin Insha Allah. Sababa keessan. Insha Allah. Maal goota suuta haasoynaame yoo beeytiin Rabbi as dhaabate. Jechuun isaanii akka Beeyt al-Haramitti jechuun isaanii gammachuu ofii qabanii Rabbiin keenna ummata guddisee magaala kanatti illee ummata muslimaa guddisee magaalli tunii fi masjiidni kun bal'atee akka masjiida haramaatti bal'atee argama argamuun isaa hin oolamu abdii Rabbi irraa qabna jedhanii akkas jechuudha. Sababa keessanii jedhaan. Insha Allah. Bakka jiru du'aa'ii isinii godhaa jira. Rabbitti isinii haa awwaatu. Mammaaka tokkotu jira. Nama wayiitu ji'a eebbise jedhan. Waa jalaa badanii soqatee dukkanaaf xaxxafetee dhabee uduma inni xaxxafedhu jiini bahee jennaan ji'a eebbise jedhan. Argatee waan san jennaan aboo ol fagaadhu jechuuf duraanuu bakka fagoo Rabbi si kaaye bareedi jechuuf illee duraanuu Rabbi bareechisee dukkana halkanii keessaa si ibse. Dafee qiyaamaa sitti hin dhaabini tura umrii Rabbi sifaa sii haa godhu jedheen jedhan. Abboo Xaahaa isin jettan kana ani oduu dhagaye umrii isaa Rabbi haa dheeressu. Nama isaan waliin waldaa sharikaa isaa keessa jiru muluu Rabbi umrii haa dheeressu. Inni biyya Itoophiyaa tana keessatti magaalaa tuutuu tana keessatti beeytii Rabbi nutti ijaare Beeyt al-Haramiin dachaa nama halkanii guyyaa naanna'u Rabbi isa haa godhu. Amiin yaa Rabbi. Amiin. Isaan waliin nama isa fakkaatu mana Rabbi harama haa naannofsiisu. Sanyii isaa ulamaa Rabbi haa dhaalchisu. Diinaa haa dhaalchisu. Haa ta'u yaaddoon guddoon nu qabnu miidhamni guddoon nu qabnu bakkee guddoo irraa amma hafuura nutti deebiftanii aduwwiin nu saalfattee jirti. Afaa kana yoo laalle keessa isaa yoo laalle qalbiin guddaa itti nu dhukkubdee jirti. Masaajida hedduu yoo deemnee salaannee laallee jennu afaan isaa sisi. Afaa sisii kana ergan. Gamana irraa rakkoon taatee achii maallaqni xiqqaatee hin beeknu nuti. Haphii jechuu. Afaa sisii tun haphii. Afaa haphii ka yoo irra ta'an liishumaan walitti homaa garaagarummaa hin qabu. Namni irraa dheessa qoruma kanaaf jedhee afaa gahaa ta'e. Ka irra salaataaf ta'u maanguddoon xullaabni irra taa'ee eegas du'aayii namaan godhu ka akkasii akka nu ergitan bakka kanaa yaada qabnaa. Ammallee deebinee ammoo rakkoo nuti qabnu akka laallee naannoo masjida kanaatitti mana fincaaniiti jira mana fincaanii qabnu obbo. Manni fincaanii kun hanqina qaba rakkoodha. Homaa nuti nama muraasa ka as jirru kun namni as jiru kun nama laafa muraasni sunillee mana fincaanii kun hanqina qabna. Walau kaana manni madrasaa kan ijoolleen keenya itti qaraatullee hanqina qabdi. Kanallee akka to'annaa keessa nu galchitan isinitti dhaamanna. Dhaamsi guddaan keenya Rabbiin bira haa ga'u isin Rabbitti isin kennine Rabbi isin haa tiksu budaan isin laalte saree adudduutti haa taatu waan kana xiyyeeffannoo keessa nu galchitanii xiqqoo ammallee yaasiinii kanaan deebii qaba. Dheengadda gaaf durii gaafa inni dhibame san as nu ga'e kunoo macamee asin nu gale kunoo karatti dhaabanne jennee akkanaami. Rabbi nu aafii jennee Rabbiin kadhanne dura Rabbiin faarsina alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ammallee gurbaa kana umrii Rabbi haa dheeressu. Abboo mana jannata keessa Rabbi yaasiin kana Rabbi haa ijaaru. Ilma si caalu gudeeda keetiin dugda keetiin Rabbi haa baasu. Gadaamessaan dubartii keetii ilma hikmaa horate intala hikmaa horatte haa baatu. Bakka geette mara Rabbi si haa gammachiisu. Ati hin saalfatini bakka geette mara si haa saalfatan. Ati homaa hin sodaatini bakka geette mara si haa sodaatan. An tanuma jedhaa anaaf xaahaa isin jettanillee Islaamaa waliin warra ammas jiru maanguddoota teennaa waliin Firdawsi Rabbi waliin nu haa gahu. Gaafa gammachuu masjida kanaa eebba masjida kanaallee Rabbi wal nu haa garsiisu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'aalaa wabarakaatuhu. Wajazakumullahu khayran namni kun akka ilaalcha qofa osoo hin taane nama diin qabu akkasuma har'aan dura kitaaba wayii maqaallee natti himanii barreeffadhee ture. Maqaan kitaaba sanii maal jettan ustaaz? Hadaa'iq. Mujallada meeqa? Mujallada 30. At least akka biyya keenyaatti qarshii 30,000f akkas mee namni Rabbi tola itti oole yoo jiraate jedhee har'a dura na yaadachiisee ture. Alaa kulli haal sanillee du'aa'ima gochuufi jirra. Akka Rabbi itti laaffisuuf hin beeknu. Rabbi isinii haa laaffisu. Wajazaakumullahu khayran. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Jamaa keenya wanni dubbatan yoo gammadan nama dhiba. Haa ta'u ammoo deebi'eetiin amma ammoo masaajida kama akka argitan kana zaahirri isaa baaxinni isaa kulli isaa akka isin argitan kunoo obboleessi keenya kunoo gara bara waraabee ifaa kan asii gadi ifu kana beektu ol qabe badanaman ifaa kunoo ka argitan kana bakkeen marti kun haramal aaminiina fakkaata abboo subhaanahu wa ta'ala. Agartanii haramal aaminiina akka fakkaatuuti agartanii waan kun biyya ambaatitti argine waan takkaa biyya keessatti hin argin kunoo asitti argine kan agartanii kan argaa jiru kana gammanne dhuga. Haa ta'u masjiida agartanii. Mee dursaanii waa'ee masjiidaa inuma haasoytanii harbaa kamsaa haasawaatuma jirtanii. Dhugaa. Mee ammaan akkuma dur wannaa jettanitti waan tokkoof bar wanni bu'uura ta'u. Dhugaa. Namuma tokkotu nama hedduuf sababaa ta'a. Sababaa ta'a dhugaa. Amiira keenna Xaahaaf gabaabsaati mee du'aa'ii bareedduu isii waan jiru duniyaaf aakiraatiif isaaf ta'u irra naa buusaati ergasii yaada jechuuf taatan itti deemtan. Jazakumullah khairan. Amma haqiiqatti obboleessa keenya Xaahaa wanni immoo sheenaan isaa waan haasa'anii miti. Mucaa kana Rabbuma fide, Rabbuma isa jaalata. Hafuura isaa Rabbuma urgeesse. Duniyaa isaallee duniyaa khairii Rabbuma godhe. Ka isaa ol qabeenya qabu meeqa, ka isaa ol sadakaa qabu, ka isaa ol hojii qabu, ka isaa ol beekumsa qabu, ka isaa ol ammoo deebii bakka gurguddaa ol lakkoo isa qabu. Mallaa bihi alim. Min rijaali wan nisaa dhiira irraa dubartii irraa. Haa ta'u ammoo hoo abbaa fedhe Rabbi fila. Abbaa fedhe Rabbi jaalata. Rabbi yoo jaalatu, yoo nama jaalatu waan sirna qabutti nama qajeelcha. Sababaa isaatiin ammoo nama hedduu fayyadamaa jira subhaanahu wa ta'ala. Gurbaa Rabbi si fuudhe ammallee Rabbi si haa. Duniyatti illee akhiratti illee aboo gartee kaa duuba laal akkuma har'a shabaaba ilmaan ala jirtu mataa si godhe aboo Rabbi gartee shabaaba ganda akhiraa mataa Rabbi si haa godhu. Allahumma amiin yaa Rabbi. Wallahi Rabbiin kun hin dandahallee gartanii subhaan Rabbiin nama fila bara beektu. Maaliif Rabbiin amma gartee darajaa kee ol fuudhee nuhu gartanii deebi'eetiin laal wallahi billahi hin hawwina adada maqaa kee dhageenyu osoo ijaa si agarree jennaa bar beeyta qalbiin agartanii maaliif. Inshaallah hin argitan gaafa eebbaa hin argitan inshaallah abdii Rabbiitiin. Laafaa jabaa si jaalachiise jabaan akkatti gartanii deebi'e hafuura kee Rabbi urgeesse ammallee hafuura kee haa urgaa'u. Amiin yaa Nama tokko yoo Rabbiin isa jaalatu agartanii maleekatti labsa dabarsaa maleekaallee biyya dabarsitee anillee jaaladhe maleekaallee jaaladhe anillee jaaladhe jaalalli qabuun gartee dachii keessa isaa kaa'ame. Ani ammoo nama kanarraa ta'uu kee shakkinaa Rabbi gartee si fuudhee Rabbi haa godhu. Amiin yaa Rabbi. Hafuura kee urgeesse dalagaa kee Rabbi haa jaalatu. Muraada kee Rabbi si haa guutu. Diinii duniyaan ammoo sadarkaan kee haa fagaatu. Wanni guddaan immoo namaa kasabu ikhlaasa ikhlaasa Rabbi si haa kennu. Rabbi si mul'ise Rabbiin si mul'ise si dhoysini Rabbi si fuudhe Rabbi si fuudhe gartee si buusini darajaan kee guyyarra ol haa deemu. Haa gaafa Rabbi wal geettutti haa gaafa gartee hojii kee asitti ifaajje kanatti geettutti darajaa kee Rabbi si haa fageessu. Muraada kee ammoo Rabbi si haa guutu. Muraada sii fi immoo obboleeyyan kee si wajjin jiran kullee Rabbi haa guutu. Taani gaafa wal agarree fi gaafa eebba masjida kanaa uffata baafannee itti duunna du'aa. Allahu akbar. Gammachuun achi fakkaata. Wallahi akkas inshaallah. Ammaaf waan yaaduu kajeeletu jira yaada san yoo na dubbiftanoo. Ima jedhame gabaabsadhaa malee. Obboleeyyan keenya waan masjiida ijaaramee akka hin jenne sanii faayame wanni marti qophaa'ee amma faayamuun isaa dhumti afaa kana subhaanahu wa ta'ala amma afaa baale guutuun isin caqasaa jira. Ani eenyu akka himen beeku masiinni qophaa'ee ifa afaan yoom seena jedhaa jira subhaanallah. Afaan jabaa makiinaa asiin ayitan afama fide seena namni akkana cala dubartiillee qaama keessa irraa. Insha Allah. Insha Allah. Afa makiinaa sin gireedar makiinaa Insha gurguddaa gara afama fide jedha. Afaan kun ammoo hin beektan kaa afaa qaqallaa wayita isinuu qaqallaan goota kan akkana na wartanii waan laafaaf hin kajeelamu. Afa haga sitti kan nama dhugu. Ka jaarsi illee keessa taa'u. Insha Allah. Ka kulli inni gartee xaalibaa keessa taa'ee quraana ofii gartee rabbi ofii zakkaree Allah. Du'aa isinii godhu afaa furdaa agartan akkuma waan nu yaadamne nurratti ijaartan. Wallaahi billaahi abdee fi isaanii jedhee zamana isaanii kanatti dhiisi zamana kiyyatti ammasiin akkanaan ijaaraman jenne ganda keenyatti. Humni ganda kanaa laafaadha. Biyya kana nasaara nurra garagala akkuma argitan gartanii masjida giiraa jedhaan turre dhuga ammallee masjida giiraatti manni kun agartanii akkasanii haguma isin dhuftaniiyyuu sunnaa keessatti salaanneeti rabbi kadhannaa isiniif waliillee kadhannaa haguma sanii afaan dafaan nu dhaqqaba. Amma halkan guyyaa hirriba maal dhabu gaaf duraa minaaraa gara amma minaaraan afatti galle afaarraalee hamura nu fudhachiisa dafaa jedhan. Hasbiya Allah wa ni'mal wakiil. Amiin, Jazaan amiin. keessan fuula rabbii jira. Bakkittuu afaa kana bakkittuu afaa kana isinitti dhaamannaa rabbi. Abboo waan ni dalaytan afaa kanaan xumuramuu heda. Nullee gangalannee du'aa isinii goona. Kulliin nama dhufe ammoo kulliin nama asii salaatu kulliin nama malee kan dhaabatee du'aa isinii godhaa. Afaa ruuhii qabu afaa bu'aa ammoo deebi'ee du'a du'aa fi akiratti isinillee qabu kanuullee qabu ka kulli nama asii salaatu qabu kunuu isin caqasaa jirraa. Insha Allah yeroo gabaabatti hin dhufa jennee yaadaa jirra. Kanaaf masiida hafuura nu fudhachiisan jedhu. Dhuga ammoo wallah haadha kiyya makiinaa isin eeguun afaa fidee waa fidee ijoollee garamtanii masii makiinaan sun waa fi'aa tare naan jedhan. Gartee ka kanaaf akkaataa akka kiyyaa kan Insha yaadni Allah, dhabamu. insha Allah. Kanaaf yeroo Murtii gabaabaa Rabbiiti. keessatti Insha Allah. afaa fi fakkaataa waan alaa hafe akka dobra mi'aahaa akka gartee ammaamaataa kanaaf waan kana fakkaatu waan hafe qoma keessa jira isin bira jira mana keessa isintu ijaaratee kanaaf agartanii nulee isin caqasaa jira biyyi guutuun isin caqasaa jira yeroo gabaabaa keessatti insha Allah ta'ala akka nu fiddanii hafuura nu fudhachiiftan isin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan. Amiin ya Rabbi. يا رب نعم يا حمد النبال نور Jazakumullahu khairan. Isinillee mee Jazakumullahu khairan. Mee isin akka masjida kanaatti mee masjidni kun sadarkaa kana gahuudhaan maal akka isinitti dhaga'u mee nu ibsuudhaan achumaan du'aa afaan lamaan irra nu buustan. Alhamdulillahi rabbil alamin kun eegatti irraa dhufeeyyuu ani mana kiyyaaf alaa keessatti illee alhamdulillah gadi bahee mirqaanee asitti uummanni dhaabatee alatti miti asumattuu haa salaatanii haatti dhazaanan jedhanii mana kiyya taa'ee du'aa godhadhe shukrii bu'e alhamdulillahi rabbil alamin hin boo'ee keessatti mirqaanee jechuudha alhamdulillahi rabbil alamin isinillee an nama qaatiif illee hin boonne alhamdulillahi rabbil alamin duraa duuba keessan isinii tiisee qeerroon ammaa ofii yaada malee maskiidaaf illee yaadu yaadaa muraasa keessa rabbi isinii haa godhu isiniif kadhadhe malee yaadaa muraasa keessa wallahi yaadaa muraasa keessa rabbi haa ga'u annatti dhaga'ama wanna haasa'u qabu galata isaa mootii kiyyaa shukrii bu'ee sooma jedhee galata isaa maskiida kan namni warri kiristaanaa jechuu gadi ba'ee maa inni kun kan irratti godhan jedhanii yeroo ilaala sa'aa 3 4 dhaabatanii turan jechuudha. Alhamdulillahi rabbil alamin an dubbadhee hin danda'u yoo rabbi dubbate malee kana wallaahi alhamdulillahi rabbi jazaa keessan ammoo ol haa fuudhu warra alaalee rabbi jazaa isaanii rabbi ol nuu haa fuudhu duraa duuba isaanii rabbi nuu haa tiisu awwanna dubbadhu hin beeku alhamdulillahi rabbil alamin malee Wajazakallahu khairan. wallaahi hin danda'u Rabbi sirraa haa jaalatu. galata isaa hin danda'u. Gammachuu alhamdulillah rabbil alamin gammachuu teessan rabbi bakkaan isinii haa ga'u jazakallahu khairan. Ayichoo mee isinii mee afaan lamaan du'aa irra nuu buusaa baga rabbi asiin isin gahe. Kan isin bal'isa rabbi isin haa bal'isu. Umriin keessan haa. Amiin. Rabbiin illee argisiise. Abshiira, baga rabbi isin dhaqqabsiise, baga rabbi isin argisiise. Umriin keessan illee tole. Yaadaa muraada keessan illee Rabbi isin Yaadaa muraada keessan. Allahumma amiin. Yaadaa muraada keessan Rabbi isin Akka isin nuusa ibsitan kanatti ibsu wanni barsiiftuu isinii haa taatu. Abboonni marti akkana bal'ina isinii haa ta'u. Allahumma Umriin amiin. keessan haarawaa haa ta'u. Wanyoon bal'aa isinirraa haa ta'u. Yaa Rabbii keessan wajjin ittiin salaachisi umriin illee nuuf illee kaa'i. Amiin, amiin. Alhamdulillahi Rabbii kiyyatti shukriin haa jiraatu. Isin nuu jiraadha umriin isin haa ta'u. Amiin, Waan maraanuu Rabbi isinii haa godhu. Amiin, Waan maraanuu Rabbi isinii haa godhu. Amiin, Rabbii kiyya kanatti shukrii dacha dacha Rabbi isin haa gammachiisu. Akka isin nu gammachiisu. Amiin. Akka isin nu gammachiisan Rabbi isin haa gammachiisu. Amiin yaa Rabbi. Akka isin nu gaaftan Rabbi isin haa gaafatu. Isin nu gaaftan akka isin nu mul'iftan kanatti Rabbi isin Abshira. Waan maraanuu Rabbi isin haa mul'isu. Amiin. Umrii keessa Rabbi haa Amiin. Akkoo maqaamni keessan haa baqatu. Akkoo maqaamni keessan haa baqatu. Akka nu kaaftan diinii Rabbii kaaftan. Wallaahi diinii Rabbiitiin nu kaaftan. Diinii Rabbii umriin isin haa War. yaada muraada keessan. Amiin yaa Rabbi. Ulfaadhaa, Rabbi umrii isin haa dheeressu. Isinillee Rabbi umrii haa dheeressu. Warra masjiida kana keessatti salaatee birxaba'u Rabbi isin haa taasisu. Namni masgiida keenyatti badii yaadu ijji isan laali. Amiin. Ijinuu isan yaadin. Amiin. Harkinuu isan yaadin. Harki ofiitiin haa hidhamu. Arrabni isaallee ijji isaallee haa hidhamu. Isin ammoo karaa marattuu namnummaan guyyaa tokko as dhaabatee ija gammachuutiin nu laalellee ka biraa kana sanii jedhu Rabbi isa haa gammachiisu. Illee warra itti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Warra masgiinni ragaa itti bayuumi warra masgiinni ragaa isaa ba'u Rabbi nu haa godhu. Akka haqaa kanaani dubbiin guddoo Rabbi fatanaa jalaa nu haa baasu kan masgiida kana ijaaran kana. Rabbi jalaa nu haa baasu. Namuma asitti salaatu, namuma asitti mul'atu, namuma masgiida kana tooyatu Rabbi nu haa godhu. Irra caalaa ammoo warra nu gammachiise Rabbi nu haa gammachiisu. Amiin yaa Rabbi. Alaa ka biyya keessaa ka manaa ka gaaya ka siree jirullee ima gammada namni muslima ta'e akka yaada kiyyaatitti Rabbiin iznii ofiitiin nu haa gammachiisu. Iznii ofiitiin Rabbi fiixaa isaanii nu haa bareechu. Iznii ofiitiin Rabbi fiixaa isaanii nu haa bareechu. Iznii ofiitiin ammoo fayyaa isaanii aafiyaa isaanii mootiin keenya xabiiba nu haa godhu. Rabbi xabiiba nu haa godhu. Yaada muraada isaanii Rabbi mataa nu haa himu. Yaada muraada isaanii Rabbi mataa nu haa himu. Yaada muraada nama masgiida keenyaaf gammadeellee Rabbi mataa nu haa himu. Nama masgiida keenya nu qarqaareellee Rabbi mataa nu haa hidhu. Allahumma amiin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Wa alaikum assalam. Wanni na hafe jechuudha yaada xiqqoo isiiti, yaadni keessanis jechuudha waa'ee masgida kanaa. Masgida kana amma nu addisii ijaaranna jennee moofaa lafatti gatuu miti. Masgidni Rabbii citaas ta'ee, dhakaas ta'ee, biyyees ta'ee tokkuma jechuudha masgidni Rabbii. Garuu haa bareeduu, haalaan ittiin qaamni keenya nu haa gammaduufi malee nu ka gabbaru Rabbii waan ta'eef masgidaa miti kalaallu. Garuu masgidni keenya nu bareedee waan tokko keessatti ijaaramee akka gaarii keessatti salaatuun nus hin gammannaa, jismiin keenyas nu gammada jechuudha. Wanni an dhaamuu barbaade masgida keenya ka amma nu dubartoonni keessatti salaataa jirtu sun jechuudha, awwaara qofa waan ta'eef. Ka dura keessa turtan. Ka dura keessa turre sun jechuudha. Ka duraan keessatti salaataa jirru, ka duraan keessa turre sun, inshaa Allah yoo Rabbiin ka jedhu taate gara masgida addisii kana masgidni kun ka ijaarame ka dubartiiti jechuudha. Ka ijaarate nuyi dubartoota jechuudha. Akkasii mira jiran. Numa ka dhiira keenya ka dhiiraa. Inshaa Allah bi'idhnillah yoo Rabbi jedhe Rabbiin nama nagaa keessa salaatu nu haa taasisu. Masgida sanis jechuudha darasatu jira, biyya adda addaa irraa dhufaniitiin waan asitti qara'aniif kitaaba jechuudha. Sheeka keenya biratti ka qara'an darasaan waan jirtuuf jechuudha. Masgida san jala hiinee haaromsinee ammallee haga dandeenyu masgida ijaaran jennee harka keenya duubatti hin deebisu, waan dandeenyu birrii takka ta'e lama ta'e ummata dhiiraatis wanni ani itti himadhu jechuudha. Irra caalaan ka oofaatiin jiru dhiiraaf dubartiin tokkuma waan ta'aniif jecha ummanni dhiiraa jechuudha. Masgida sanillee akka lafatti nu harkaan ganne jala nu hiitanii nu tolchitanii keessa. Kana jechuun obboleetti tiyya amma wayita ibsituu amma eega keessaa godaanaati jiraanne. Eega keessaa godaanaa jiraannee masjidni sun nuufillee seenaa qaba. Har'aan duratti akka maanguddoon teenna haati teenna ibsanitti maanguddootii har'aan dura masjida qofaaf islaamummaa qofaaf seenaa qabaatu osoo hin taane warra biyya keenyaaf Oromiyaadhaaf seenaa qabanii isaantu keessaa darbee gara daaraa akiraatti dacha'e. Kanaafuu ummata san masjidni sun seena qabeessa waan ta'eef warra dubartiitii fi dubartoota jamaa Muhaajir wal Ansaar Foundation keessa jiranitti warra dhiiraa qofaa miti dubartitti illee addaan dhaamachuutti jirta jechuu keeti. Hayyee. Masjidni sun jechuudha kenna qofaa miti nu amma warra ammaati masjida sun maanguddoonni keenya haadha abboonni keenya ka duraan isaan nu ijaaran jechuudha isaan amrii ta'anii jiran daalloo akiraa jiranii seenaa isaaniitiif iyyuu jecha waan masjidni kun karabbii ka ta'uuf wanni tokko seenaadhaaf illee waan kaa'amu jira jechuudha. Gabaabumatti inni masjidni kun nu haa haaromsamu. Haa haaromsamu jala. Mutaallimatu jira, mutaallimni aalima keennaa ka as jirutu jira waan ta'eef inni sun haa nu haaromsamu jettee dhaamatta jecha. Amaanaa uummata dhiiraatiif dubartiitti illee dhaamadha jechuudha. Insha Allah ani amaanaa tan ta'e hin geessa abdii rabbiitiin. Namni waa itti dabaltu yoo jiraate. Quuqaan an qabu ta ijoollee malee ta midhaan qabu. Yaa Rabbi ijoollee isaa hin murate. Masjiida kanatti ilaalame yoo qara'anillee yoo salaatillee abbaan itti dhiifatee du'uu barbaadaa. Sa. Yaa Rabbi hin murate. Hin murate. Yaa Rabbi caatii warra caatii dhaamullee yaa Rabbi afaan hin buusu. Yaa Rabbi itti nu ajeessi. Yaa biyya itti nu ajeessi. Yaa Rabbi karaa kana mana kana nu haa guutu. Mana Rabbii kana nu haa guutu. Masjiida nu haa guutu. Yaa Rabbi nu gammachiisi. Amiin, amiin. Biyya ati waan dadhabdu nu gammachiisi. Jazakumullahu Garaa khairan. nu hooree ati man beekta yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi yaa Allah. Adaanan adaanan jettee ati nu haa fiisu. Yaa Rabbi ay nu fiisi. Yaa Rabbi ay nu fiisi. Yaa Rabbi nullee nama nu beeku nu godhi. Yaa Rabbi nullee nu beeki. Biyya nullee nu beeki. Akkasuma garaa na dadhabe. Yaada muraada ammoo ima qabna. Yaada muraada kan isin hojjetu nu godha. Jazakumullahu khairan. Ayichoon teenna wanti isaan waan quuqaa isaanitti ta'e ummatuma biyya keessa jiru qeerroo teenna tacaatiinii fi maaliin karaa irraa dabarsite ta karambullaan gandarraa isii jallise masjiidarraa isii jallise rabbi as nu haa deebisu masjiidni ijaarame masjiidni wanti ijaaramuuf jama'aa fi salaata jama'aatiif ijaaramaa jedhanii. Mee yaada dabalataa maal qabdan? Yaada dabalataa maraa Rabbi umrii haa tursiisu. Amiin amiin amiin. Masjiida namatti ijaarani. Sah. Wanni masjiidni itti bareedu ilma namaati. Maraa Rabbi umrii haa tursiisu. Amiin amiin. Maraa Rabbi umrii haa tursiisu. Warra ammoo nu qarqaare nu bichaa miti dhaloota dhufu dhaloota duuba. Isa maraafuu yaadeetiin waan kana mara kennate Rabbi yaadaa muraada isaanii haa ta'u. Allahumma amiin. Ani waan jedhee du'aayii isaanii godhu qabu Rabbi yaadaa muraada isaanii takka takkaan beeku. Rabbi yaadaa muraada isaanii haa ta'u. Rabbi yaadaa muraada isaanii haa ta'u. Ammallee ammoo waan garaana nyaate keessa waan ammaan achillee ammoo akkuma osoo kataatu taate booyu isin warra karaa kana fiigaa bahe. Wanni biraa rakkoon jiraatee jiraachuu baate dhibamanii dhibamuu baatanii haqa akka gaafa waan kana yaadanii irraa karaa kana fiigu Rabbi hangafa isin godhee Rabbi ammoo ammallee Rabbi fayyaa isinii haa kennu. Allahumma Rabbi fayyaa isinii haa kennu. Rabbi isin haa yaalu. Rabbi isin haa yaalu. Rabbi ilmaan keessan ilmaan diinii haa godhu. Amiin yaa Rabbi Rabb. ilmaan keessan ilmaan diinii haa godhu. Amiin yaa Rabbi yaa Ammallee Allah. guddisee ammoo Rabbi ulmaa'ii keenya Rabbi nuu haa tiisu. Ulmaa'iin keenya ija keenna argaa keenna barsiisaa keenna Rabbi ulmaa'ii keenya nuu haa tiisu. Amiin yaa Rabb. Ulmaa'ii keenya nuu haa tiisu. Bakka maratti Rabbi ulmaa'ii keenya nuu haa tiisu. Warra nu qarqaare sana ammoo Rabbiin ilmaan isaanii ulmaa'ii haa godhu. Amiin yaa Rabb. Ilmaan isaanii ulmaa'ii haa godhu. Rabbiin ilmaan isaanii ulmaa'ii haa godhu. Akkuma malee jedhaman isaan qeerroo keenyaaf qeerrittii keenya Rabbi masgiida kanatti nuu haaraatu. Rabbi masgiida kanatti nuu haaraatu. Rabbi masgiida kanatti nuu haaraatu. Lallaba biraa Rabbi hin dhageessisini. Waan biraa Rabbi hin dhageessisini. Lallaba masgiidaa malee Rabbi ay nuu haaraatu. Allahumma amiin. Rabbi ay nuu haaraatu. Yaa Rabbi amiin. Rabbi nuu haa haaraatu. Rabbi maana nuu haa kennu. Rabbi maana nuu haa kennu. Isinillee salaamu alaikum jechuun nurraan dagatina. Jazakumullahu khairan. Isinoo mee yaada gabaabsaatuma. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آمين. آمين. Aamiin. Rabbi sirraan dagatin. Aamiin. Arrallee borullee rabbi jannata firdawsi rabbi sii haa hiru. Aamiin. Rabbi jannata firdawsi nu haa ta'u. Aamiin. Har'a duniyaa boru akiraa rabbi boru nu haa ta'u. Aamiin. Duniyaa fi akiraa rabbi nu haa ta'u. Aamiin. Warra sun ragaa irratti bahuu miti ka ragaa bahu rabbi nu haa godhu. Aamiin. Masgiida keenya masgiida keeyrii rabbi nu haa godhu. Aamiin. Ka ibaadaa rabbi nu haa godhu. Aamiin. Ka borullee itti gammannu rabbi nu haa godhu. Aamiin. Dabalamee miti ka boru ittiin gammannu rabbi nu haa godhu. Aamiin. Jannata firdawsi rabbi nu haa kennu. Aamiin. Agaree miti nama ija badiitiin salaale rabbi koree ijatti haa cabsu. Allahumma aamiin. Asiin gammannu osoo jennullee inuu naanaa rabbi jannata firdawsi nu haa gammachiisu. Aamiin. Gammachuu guyyaa qiyaamaa rabbi nu haa godhu. Aamiin. Ragaa nuti bahuu miti ka boru rabbi nu haa godhu. Aamiin. Rabbi warra isa nu ijaarellee jannata firdawsitti walitti nu haa qabu. Aamiin. Guyyaa duniyaa boru akiraa warra waliin gammadu rabbi nu haa godhu. Aamiin. Warra irratti baduu miti warra irratti qananiiru rabbi nu haa godhu. Aamiin. Rabbi jannata firdawsi nu haa kaa'u. Aamiin. Rabbi jabadhu warra isin laalillee qoree ijatti haa cabsu. Aamiin. Masgiida keenya masgiida keenya rabbi nu haa godhu. Aamiin. Meeshaa rabbi isin haa eegu duraa duubattillee. Aamiin. Mee bakka isin ejjettanillee rabbi jannata firdawsi isin haa godhu. Aamiin. Teessoo keenya teessoo jannataa rabbi nu haa godhu. Aamiin. Mee rabbi jannata nu haa ta'u. Aamiin. Karagaa nutti bahuu miti karagaa nu bahu rabbi nu haa godhu. Aamiin. Karagaa nu bahu rabbi nu haa godhu. Aamiin. Isinillee rabbi duraa duuba keessan isin haa tiisu. Aamiin. Isin haa tiisu. Aamiin. Diinii keenya rabbi lafaa rabbi nu haa tiisu. Aamiin. Biyya keenya ilmummaan nu haa tiisu. Aamiin. Warra ija akka maleetiin isin laalu rabbi ija isinirra haa qabu. Aamiin yaa Rabbi. Jannata firdawsiin keessatti warra boru waliin dhaabatu rabbi nu haa godhu. Aamiin. Salaam alaikum warahmatullahi. Jazaakumullahu khayran. Sheekh Qaasimii kan dhufe masgiida kana karaa kanaan faradoon gaarii harreen keessa oolti jedhee fayyatti jiranii isaan. Kootu kazaraa naa kenni na tirsi naan jedhan keessa deemanii ilaala. Abbaa manaa keessan turanii? Lakki Sheekh Qaasim ka obboleettii tiyya fuudhe obboleessi tiyya. Hanga katamaa kana oluuti jara hunda sanitti yaa'anii isa tokkocha keessaa ilaalanii irra deemanii ilaalanii asraa tokkocha keessa yaa'ii. Imaama masjida kanaati. Waa. Awwalii kun beekan imaama masgiidaati amma walitti ilaalanii iyyaa'inaa jedhanii irraa dhangala'aa kun amaanaa adaa isaa na jala ofii argan amaanaa isinitti kennadhe masgiida kana akka masgiida kana naa jabeessitan akka haxurii kana naa ijaartan jedhanii 15 sanitti qabriitti galan. Akkasumatti Haaji Seeyfuun masgiida kana ijaare. Haxirii kanallee waan mara gindillaan kiyya utubaan kiyya waan mara kunoo as rakkabee jira kanallee utubaa isaaniitiin dhaabanii utubaa amma qaama dubartii jedhanii kennan kan utubaa Sheekh Qaasimiin dhaaban. Wanni garaa na gubuuf masgiidni sun dhiira ijaare irraa du'e. Amaanaa sitti haa ta'u masgiidni kun. Kana ijaaranne dhiyoo tana gubadhee horiin keessa seenee dhoqqee itti buufatee walitti qabaa koottaa jedhee balbala masgiida kanaa kaa'e. Allahu Akbar. Maaltu na gube? Dalagaa jaraattu na gube. Osoo hawwitu, osoo boottu masgiida kana waan karaararee kan beeku kunuunsa inni godhee daarul akiraa galche maleessa. Amaanaa sitti haa ta'u masgiidni kun. Ani waan jedhu bira taree keessan zamanee kanatti amanu kiyyatti amana jedhee kan itti ijaarte san rabbi beeka kunoo guyyaa jum'aa ay dhaabadhe dhaqee horii keessatti buufadhe. Waatii keessatti ijoolleen baafattee dubbatti keessa masgiida sun masgiida dhiira ijaare irratti dhiirummaa qabdutu ijaare. Kun inshallah dhaamsi ummata san bira isinii ga'a. Akkas inshallah. Warraa keessa nu kaa'e, warraa ulfaattu keessa nu kaa'e. Har'a ammoo kana nu agarsiise alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillah rabbil alamin. Shukri rabbitti haa rabbiin isin haa bareechu. Rabbiin isin haa bareechu. Jama duuba isin haa bareechu. Jama duuba isin haa bareechu. Akiraa isin haa bareechu. Akiraa isin haa bareechu. Akiraa isin haa bareechu. Jama duuba isin haa bareechu. Jama duuba bareeda. Akka nu bareechitanitti akka nu bareechitanitti bareeda. Bareeda nu bareechiftani. Warraa bareechiftani. Rabbi isin haa bareechu. Rabbi isin haa bareechu. Rabbi isin haa qananiisu. Rabbi isin haa qananiisu. Kan taayitaa kenna waa guddoo hin beeknu. Waa xiqqoo matara beekna. Xiqqoo nu beeknu sana nurraa haa jaalatu rabbi beeknu. Rabbiin ammoo isin haa qananiisu. Rabbiin isin haa qananiisu. Rabbiin isin qananiise ammoo har'aa duniyaa boruu akiraallee rabbi isin haa qananiisu. Har'aa duniyaallee boruu akiraallee rabbi isin haa qananiisu. Qananii duniyaa qananii akiraa maraa keessa baya. Maraa keessa baatan rabbi sifaa isin haa godhu. Itti tufa. Jazakumullahu khairan. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Amiin amiin. Isin mee isin itti naa deebitan isin. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آمين. سقالي ول نفود أتكو. آمين آمين. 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 أكبر. آمين. آمين. اللهم آمين. اللهم آمين. يا رب آمين. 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 وعليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. Waan masgiida rabbiitiif oofisee aayaa rabbiitiif oofisee waan masgiida irra ummanni sun ta'u kam ijaan agarru mara har'a kunoo gammanne yaa rabbii shukrii sitti haa jira. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. Sitti haa jira. Ummata kana nuu yaadee tokkorraa lamarraa osoo hin jenne warra ija keeyriitiin nu yaade warra duniyaa nutti ergeen warra humna nutti xaareen warra waan nyaataa dhugiitii deemee akka mucaa kanniinii faan nu ajajeemiti. Namuma masgiida kana ija keeyriitiin ilaalerree rabbi nu haa gammachiisu. آمين. Rabbiin kiyya nu haa gammachiisu. آمين. Jannata Firdawsitti rabbi gootaa haa godhu. آمين. Ummata masgiida ummata sanii ijaare jedhee rabbi gootaa isaanii haa godhu. اللهم آمين. Rabbiin isaan haa gammachiisu. آمين. Warra nu gammachiise rabbi nu haa gammachiisu. آمين. Warra ija keeyriitiin nu laale rabbi ija keeyriitiin nu haa laale. آمين. Gammachuun ummata sanii duniyaa fi akiraallee zalaaqii haa taatu. آمين يا رب. Gammachuu ummata sanii duniyaa fi akiraallee zalaaqii haa taatu. اللهم آمين. Iznii rabbiitiin anaa fi rabbi haa jedhu. آمين يا رب. Anaa fi namni sumuna hiikaayatellee rabbi haa jedhu. اللهم آمين. Anaa fi namni mana ofii gatee ramadaanallee asitti bahee rabbi haa jedhu. آمين. Biyya laaltanii teessan hin laalle jedhee rabbi ija rahmataatiin nu haa laalu. آمين. Miidhaan isaaniillee diinima irratti akkanumatti masgiida ijaaruu irratti haa himan. اللهم آمين يا رب. Afaan kennaan fi afaan rabbiitiin iznii isaati yaada muraada nama maraa rabbi haa gayu. آمين. Yaada muraada ummata waan nu yaade waan harkaa dhabee waan nu yaade illee ka nu xaare illee ka waa nu erge illee ka as dhaabate illee ka badhee ijuma gaarii nu laale illee rabbi nu haa gammachiisu. Adawaa keenya immoo rabbi nurraa haa qabu. آمين. Adawaa keenya rabbi konfitti nurraa haa qabu. اللهم آمين يا رب. Masgiida keenya dadhabe rabbi ardiin dadhabdee nurraa haa qabu. اللهم آمين. Rabbi warra nu dadhabu nu jalatti haa rabu. آمين. Mataa ol nu qabdanii rabbi mataa ol isin haa qabu. اللهم آمين. Mataa ol qabachuu dadhabne waan haga masgiida kana an ofii jara bira taruu dadhabee gubadhe. Abbana yoo akka roobee argitan akka ajaa'ibaati. Yaa Rabbii kiyyaa shukrii sitti haa jiraatu ummata ija gaarii nu laalle ija isaan nu taate. Baay'inaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. عليكم السلام ورحمة الله Warra وبركاته. biyya alaa kanaa baay'ee waan nu gargaaran jecha isaanis haa gammadanii du'aa akka isaanii godhuu barbaada. Tayyee. Rabbiin kinu isaan haa gammadanii ifaajin isaanii lafatti hin banne yaadni isaanii lafatti hin banne nama baay'eetu nu gargaare. Osoo rakkatu rakkina ofii irraa qoodeetiin as nu ergee jira nama baay'ee uummanni biyyoota alaa jechuudha ka Awurooppaa fi ka Eeshiyaa jiran biyya fedhanii yoo haa ta'u nama baay'eetu nu gargaare. Rabbi. Yaada muraada isaanii Rabbi nu haa gayuuf. Amiin amiin amiin. Uummanni biyya alaa jechuudha dhiiraaf dubartiidhaanii haadhota teennaaf abboota teennas ta'e uummanni biyya alaa jiranii Rabbi isin haa gammachiisu kinoo nullee gammadaa isinis gammadaa isin jechuu barbaade Rabbi yaada muraada keessan immoo isin Rabbi isin haa gayu. Rabbi yaada muraada uummata biyya alaa jiru Rabbi yaada muraada isaanii Rabbi nu haa gayu. Rabbi yaada muraada isaanii Rabbi nu haa gayu. Inshaa Allah kanarratti illee hin dhiisne yoo Rabbi ka jedhu taate ulaamoota keenya biyya adda addaa jiran waamneetiin du'aayillee godhuuf yaadduutti jirra. Du'aayii san keessatti illee inshaa Allah Rabbiin yaada muraada isaanii haa gayuuf akka nu birmatan fedhii hawwiin qaba inshaa Allah. Rabbiin Rabbirra yoo jazaa kan isaanii Rabbi haa deebu jedhu. Rabbiin jazaa uummata isaanii Rabbi haa deebuuf. Rabbi yaada muraada isaanii Rabbi haa gayuuf. Salaamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Obboleewwan tiyyaa jamaan keenna jamaan muhaajir wal ansaar wa jazaakumullahu khairan kun hundi baga gammannee baga gammaddan isiniin jedhanii jamaan dubartootaa magaalaa Oborraa masjiida muhaajir wal ansaar lammaffaa baga gammanne baga gammaddan isiniin jedhanii eebba wanti biraa hafee eebba masjiida kanaatiif illee kanaa olitti dachaa dachaadhaan waan hedduu akka dalagdan abdii qabnaa isiniin jedhanii wabillaahi tawfiiq wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu isiniin jechaa obboleewwan teenna anilleen haga nama amaanaa namaa dabarsuu tokkotti waan dhaamsa ummata biyya keennaallee isinii dabarsee jira amaanaa teessanillee waan isin natti ergitanii fi waan lubbuu tiyya irratti waadaa galee dalagaa kiyya dhiisee yeroo tiyya mi'ooftuu dhiisee fayyaa fi dhibeedhaan karaa kana deemee waan hundaa socho'aatiin ture anillee bakkaan gahee kunno isiniin gahee jira isiniin jedha anillee obboleewwan tiyya jamaa muhaajir wal ansaar faawundeeshiniin Rabbiin isinirraa haa jaalatu anillee waan dalage hundaan isiniif ragaa bahaa ummanni biyya jirullee kunoo gamoo ijaaramee bakka gooftaan aalamaa itti gabbaramuu haqa godhatu kunoo isaanillee isinii ragaa bahanii ummannillee ragaa isinii bahaa caalatti Rabbi ragaa isinii haa bahu isiniin jedha wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.